sababa qaroomirra fagaateef sababa barumsa hin qabneef. They also use it to eat crops of the trees. Midhaan mukaa nyaachaa turanii akka immoo jaldeessa olii gad deemee midhaan funaanu kanatti akkasitti waggaa hedduun dura uummanni akkasitti jiraachaa ture jiruun uummata akkas ture. Keessattuu jiriin uummata keenyaa kun garasitti hirkataa jechuudha. Qonna yoo ilaaltu dongoraadhaan facaasanii dongoraa bira dabranii konkolaataadhaan amma haga konkolaataadhaan facaasanii konkolaataan haamanii galchanii elektirikiidhaan bilcheeffatan kana man can learn from a man as the iron sharpens another iron. Namni tokko nama tokko irraa qarooma akkuma yoo billawatti dhawatan. Billoofni billawa kaani qara kennutti kanaaf namni civilizationiin namni namarraa qaroominatti dhufa waan ta'eef uummanni keenya nu dhugaa dubbachuudhaaf akka warra Ameerikaa deemee akka garas deemee tiraasii jalatti birrii guuratee sana osoo hin taane uummata kana keessa gadi buunee itti dafqinee kiiloomeetira meeqa miilaan deemnee uummanni kun akka inni qaroominatti dhufu akka inni ilmaan isaa waa barsiifatu akka inni doofummaa keessaa bahu. Even carqii isaatu akka inni itti miicatee qulqullina saaniteeshinii itti eeggachuu danda'u. Akka namni mana fincaanii itti qotachuu danda'u. Akka namni gartee barate yoo barate ammootinuu gara qaroominaatti namni dhufuu danda'u hojii bal'aa hojjechaa turre jechuu barbaade. Baay'ee namatti tola. Muuxannoo barnoota sana keessaa waan yeroo ammaa Oromiyaatti ooluuf tajaajilu maal fakkaata? Nama akkuma agartan egaa hooggansi jijjiiramaa amma dhufe kun dhugaa dubbachuudhaaf nama barateedha. Nama baratetu biyya ajab waan jedhan keessaa yoo ilaaltu uummanni keenya yeroo amma hooggansi jijjiiramaa kun yeroo taayitaatti dhufu hooggansi durii warra dur taayitaa irra ture san fixee mancaasee destroy godhee they use it to destroy many property qabeenya hedduu balleessaa ture lubbuu namaa hedduu balleessaa turani jechuudha. Akka biyyoota adda addaa keessa Laayibeeriyaa yoo ilaaltu Soomaaliyaa yoo ilaaltu namni tokko aangootti dhufuudhaaf warra yeroo san aangoo harkaa qabu san hamma mancaasutti rakkoo hammaataa ture jechuudha. Barnootaan wal qabatee hooggansi jijjiiramaa keenya kun tiim lammaan jedhamu sun yeroo aangootti dhufu dhugaa dubbachuudhaaf haalli inni itti aangootti hin dhufe gadoo kan hin hordofne kan nama taayitaa irra tufe hin mancaafne karaa biraatiin riifoormiidhaan waan hunda isaatu karaa riifoormiidhaan karaa ammayyaa'een karaa gartee dijitaal taheen taayitaatti dhufanii akkasumatti konfliktiin hedduullee yoo isaan qunname rakkoon hedduullee yoo isaan qunname rakkoo san maraahuu keessa bahanii dabranii they pass it many examination they pass it many konfliktii hedduu keessa bahanii darbanii ajab akka jedhanitti uummanni Oromoo yeroo taayitaa fudhate kan nama tokko achi dhiibee kaan as hin qabne sabdaneessummaa qabatanii biyyattii tana ilaalcha walootiin guddisanii addunyaa irratti amma yoo ilaaltu laga Abbayyaa san maal dhaadannoo adda addaatu ture kanaaf osoo hin jilbeeffatin yeroo inni TPLF aanjaa uumtee hoomaa waraanaa darbattee biyyattii filannoo adda gaggeessitu san osoo kanaaf mogoleen isaanii hollatin itti deemanii waan hundayyuu sirreessanii biyyattii tana biyyattii godhuu danda'anii akka Afrikaattuu shilimeeta addaa kan argatan ta'uu isaati kun barnoota irraa dhufee jechuudha. Wanni kun hundinuu man yadduqu albaab yaxsulu aljawaab namni yoo ulaa ankooka waan keessa jiru argataa Oromoon taayitaa qabachuu hin dandeenye maaloo ta'uu hin dandeenye kijiba kan daldalaa turan sun naggaadeen kijibaa sun amma kotteesii bakka keettu dhabdee Oromoon akka ajab jedhanitti Afrikaa unit gootee Afrikaa tokkummaa jechuun bara al-ittihaadul quwwa union is strange kanaaf tokkummaan farqi ligeetti foolma dhaqne jetti Soomaaliin qubni tokkichi adda fuula dhiquu jedhe yoo walitti qabee quba shanan kanatti bishaan qicee fuula kana dhiquu hin danda'a waan ta'eef kanaaf sabdaneessummaadhaan uummanni Oromoo kun Itoophiyaan tun lammii hedduudhaan ijaaramte waan ta'eef isaan kana hundaa walitti qabatanii osoo tokko achi hin dhiibin biyyattii tana biyya godhanii birmadummaa biyyaa jajjabeessanii akkasitti biyyattii tokkummaa biyya kanaatiif qabatanii deemaa waan jiraniif adeemsi amma deemamaa jiru baay'ee faastili magaalaa keenya akkatti guddattee bareeddan gartani fakkeenyaaf amma Shaabiyaa santaama nu qeequ tara waggaa 30 biyya siin ijaartee fi waggaa 5 wajahatti biyya nu ijaarre wal biratti ilaala kanaaf guddina sustainable ta'e radical change fidanii jiran jechuudha. Kanaaf kun nama barate jechuudha. Well trained and well educated nama ta'etu kan hojjeta waan ta'eef akka namni nurraa baratutti hojjetaa jirra akka namni nurraa baratutti dalagaa jirra nutis qaama olaanaa as bakka fi jirru kanatti jijjiirama akkasii isaa waliin dalagaa jirra. We appreciate and we are going to say thank you our prime minister and the long life jechaa jirra jechuu barbaade. Maashaallah hedduu bareeda baay'ee roobatti solaa ibsi keessanii dargaggoonni keenya barnoota bifa akkamiin yoo argatan jechuun amma dargaggoonni amma jiran kun baratanii galma ga'uudhaaf barnoonni kallattii kamiyyuu isaanii kenname jijjiiramuu danda'an jettanii amantaa qabdanis. Kanaaf dargaggoonni keenya amma yeroo gammoojjii kana keessatti wanni mul'atu maal dargaggeessi dhugaa dubbachuudhaaf rifeensa mataa mootii kana micciiranii jimaa qama'uu bakka adda addaatti yeroo isaanii losti gochuu jira jechuudha. Kanaaf waqtiin nama mura jechuudha. Past time never return jedha faranjiin
الوقت كالسيف إن لم تقطع فيقطعك يرون كسيف تيوت مري يسي سمورا يجو كناف درجيسا كينا كناف ونن دام يرون سمورا جرا يرون سو سموري you have to struggle against your education برنوتا كيتي تجاباتو قبدا جما غورتني اسجلتي قبتني من سينتني شمري الددا وجيني رفيس متا موتي ميچورن كن يرو سني راجيسا جرا برنوتا راغرا برنوتا وجيني not only the local government school mana barumsa mootummaa qofa osoo hin taane especially addatti illee private schoolitti illee attend taatanii walirraa yoo barattan nama sirra beekumsa qabu walii yoo deemte atis beekaa taata waan ta'eef wanni an dargaggeessa kennaa dhaamu akkuma biyyi sanfaatti akkuma ijoollee teenya lammaa sanfaatti yoo barattan fuulduratti biyyattii tana qabdanii deemuu ni dandeettanii nama baratitu ilaalcha waloollee qabataa ilaalcha qeenxee qabatanii kaan qeeqanii maal jedhanii ana jechuun tun he who said I has differentiated himself from the others. Namni ana je namarra addoof baasee jedha. Ana jecharra nuhi jechuutu caala. Nahnu jechatu caala jechuudha. Ana jecharra nahnu jechatu nuhi jechatu caala waan ta'eef biyyattii tana nuhi yoo jennee sabaaf sablammii fi ammannee qabannee waliin deemne biyyattii tana biyya godhuu dandeenya. Yoo ammoo adda akka deemu taate akkuma jedhame san farka ligeet foolma dhaqu Somaalee jette qubni tokkicha adda fuulan dhiqu ilkuu jette Somaalee wada jirbee wax gogoyan. Ilkaanuu ka gubbaatiif ka jala yoo waliin jiraatan waa qurxuu danda'anii sila kana ta'eef akkasitti yoo kan hin deemne ta'e yoo biyyattii tana karaa ilaalcha waloo qabannee kan hin deemne ta'e ilaalcha qeenxee tokko achi dhiibuu tokko xiqqeessuu isa kaan faarsuu wanni jedhamu sun nurraa hafee lammii biyyaati waan ta'eef hundi kennaa wal qabannee yoo deemne birmadummaa biyya kanallee fuula duratti ceesisuu dandeenya waan jedhu isinii kaasuu Egaa baay'ee namatti tola. Qophiin keenya haaluma kanaan itti fufuu jira haala bashannansiisaa ta'een qabeenya barnootaa naannolee keenya keessatti cimsuuf maal gochuun barbaachisaadha jettanii yaaddu? Kanaa wajjin wal qabatee manneen kitaabaa kunuunsuun barbaachisaadha. Keessattuu abbootiin teenya baay'een nama keenya maajoritiin nama baratii waan ta'eef keessattuu ijoollee mana gara barumsaa oofnu kana haawwonni abbootiin gara biraa ka erginu kana dhiiftee garuma mana barumsaatti yoo ergine gaarii. Mana barumsaa sanii yoo itti isaan deebi'anillee gara biraa tapha biraa deemuu osoo hin taane waan mana barumsaatti baratan san akka isaan qo'atan irratti yoo jajjabeessine gaariidha jechuudha. Yookaan akkuma nama mana tokko ijaaruudhaaf meeshaa instrumentii maraa fidee yoo gadi hin dhaabii yoo walitti dagalchin manni sun mana hin ta'u waan ta'eef mana barumsaa dhaquu qofti barnootaa miti manatti qo'achuudha walirraa qo'achuudha ilmaan qo'achiisuudha ilmaan onnoomsuudha ilmaan akka isaan haga yuunivarsiitiitti deeman jajjabeessuudha malee kutaa torba waan fixeef barumsa fixa jennee kutaa 10 waan fixeef barumsa fixa jennee gaddeebifnee waamanu dalagnu akka inni waliin dalagu taasisuu taadha gara mana barumsaa ol aanaatti ijoolleen akka deemtu godhuudha jajjabeessuudha karaa biraatiin ijoollummaa isaaniitiin beezii isaanii ijaaruudhaaf manuma keessattuu akka isaan walirraa qo'atan jajjabeessuun ijoollee nama yeroo amman kanaa barsiisaa kabajuu dhabuun jira barsiisaan jechuun al-mu'allimu misla abuuka jedhama barsiisaan abbaa kee kalammadaadha ijoolleedhaan waan jiru barsiisaa keessan kabaja keessattuu warri haayiskuulii baratan kun qeequun jira gurmuu itti ol fufuudhuun ceekuu irraa ilaaluun barsiisaa it is absolutely wrong barsiisaan abbaa kee lammadaadha barsiisaa kabajjee waa irraa barattee waan baratan san ammallee ahdaani laa yata'allamaani abadan namni lama abadan waan baratuu jedha nama waa tuffatuu fi namni boonu waa tuffiillee dhiis yoo waa tuffatu gurbaan qoollee sii gadi yoo sirra beekee irraa barat man can learn from a man as the iron sharpens another iron namni namarraa qaroon akkuma sibiilli yoo sibiilatti dhabatan sibiila kaanii qara kennutti kanaaf ahdaani laa yata'allamaani abadanii san namni lama abadan waan baratu nama boonuu fi namni waa tuffatu waan tuffatiin barsiisaa kee hin tuffatiin ijoollee sirra waa hubatte hin tuffatiin العلم بين التلاميذ برنامج جولي جدو جرا knowledge is among the student برنامج جدو جرا جولي جدو جرا وانت والولي رابرنا والي قوانا أكسيتي يونيتي تاولين ديمان سنين جدا hedduu namatti tola irsi keessanii tokkummaa sabaaf sablammootaatti wal qabate tokkummaan saba tokkoo maal akka ta'e barattan jechuun haala adeemsa gara keessatti barnoota keessatti haa ta'u akkasuma adeemsa jiruu jireenya hawaasa gaggeessuu keessatti gootan haa ta'u tokkummaa sabaaf sablammootaatti akkam ta'uu qaba saba sablammoonni akkam jiraachuu qaba. Wel kun gaariidha biyyi teenya akkuma beekamtu biyya gara afaan 72 akkas above that dubbattuudha. Afaan garaa qabna biyyattii tana keessatti aadaa garaa qabna jechuudha. Kana wajjin wal qabatee yuunitii ta'uun barbaachisaadha. Wal waliin deemuun namu sabni maraa afaan isaa qabaatee naannoo original state isaatiif bulchee
haala federaalizimii kana nama Amerikaa United State of America ka jennu kan namni gurraachi keessa jira namni diimaan keessa jira namni adii keessa jira